Itgaafatamtoota olaanoo adda bilisummaa Oromoo akka tokko eegii qabamanii torbaan lama caalanillee akka dhaabii isaanii jedhetti kan maallee mana murtiitti hin dhiyaanne eessa akka jiranillee hin beekan. Akka oduu himaan abaa'oo obbo Toleeraa Adabaa jedhetti maatiin isaaniillee jara kan quba hin qaban. Itti gaafatamaan biiroo nageenya Oromiyaa ammoo jara kana yaayyuu mana murtii dhiyeessanii jedhe. Koomishiniin poolisii federaalaa ammoo hidhamu bulchoota naa quba hin qabu jedha. Saayidaamtoota nu erge. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n miseensonni koree hojii raawwachiiftuu fi hoggansi sadarkaa garaagaraa irra jiran erga jalaa hidhamanii torban lama darbuu kan ibsee yoo ta'u eessatti akka hidhamanii jiranii fi mana murtiitti dhiyaachuu dhabuu isaaniis eereera. Obbo Toleeraa Adabaa dubbii himaan adda bilisummaa Oromoo raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka himanitti hoggansi olaanoon dhaabichaa guyyaa to'ataman irraa eegalee hanga yoonaatti mana murtiittis hin dhiyaanne jechuun ibsaniiru. Qaama hogganaa ta'anii fi qondaaltonni hidhaman ni jiru. Keessumaa Finfinnee keessa Jaal Mikaa'el Booran, Jaal Kennisaa Ayyaanaa fi Dr. Shimuud Galataa. Hidhamuu isaanii malee bakka isaan jiranii fi waan itti himataman dhaga'uu hin dandeenye. Mana murtichis hin dhiyaanne hagamma. Namoonni hidhaman himasni warra jiraate mana murtiitti dhiyaatanii mirgi isaanii eegame akkasittiin akka mana murtiitti dhiyaatanii yoo badii qabaatan badii isaaniitiif itti gaafatamu badiin qaban yoo ta'e immoo gadhiifamuu qabu waan ta'eef waan kun akka hojiirra ooluuf mootummaan gama isaatiin itti dhimmee tarkaanfii barbaachisu akka filatu yookiin immoo mirga isaanii kabaje akka gadhiisu himata qabaate immoo mana murtiitti akka dhiyeessu. Addi bilisummaa Oromoos qaama mootummaa dhimmi ilaallatu dubbisaa akka jiru kan ibsan obbo Toleeraan ammatti deebii hin arganne jiran. Gaggaafachaa dhuma jirraa garuu deebii quubsaa hin arganne. Maatiin isaanii gaahidhamuu quba qabu waan isaaniis hin arganne. Nuti akka dhaabaatti mootummaa dhuma gaafachuu malee filmaata biraa hin qabnu ilma gaafachaa jirraa deebii nuu kennu jennee eegna gaa. Komii addi bilisummaa Oromoo hoggansi olaanoof hoggansi sadarkaadhaan jiran miseensota dabalatee erga poolisiidhaan to'atamanii to'atamuu isaanii malee eessatti akka to'ataman quba hin qabu mana murtiittis hin dhiyaanne jechuudhaan kaaseef biiroo nageenyaa Oromiyaa dubbisnee jirra. Obbo Jibriil Mohaammed hoggana biiroo nageenya Oromiyaatiin komii addi bilisummaa Oromoo kaase irratti deebittaa nu kennaniiru. Namoonni qabaman keessattuu namoonni sadarkaa olaanaarra jiran kan qabaman qindeessuudhaan bobbaasuudhaan bifa adda addaatiin yakka raawwate san keessatti gahee olaanaa taphachuudhaan warra qabamanii malee shakkiidhaan warra qabamanii miti. Osoo shakkiidhaan kan qabaman taate namoonni miseensa paartii shanii ofiin jedhu maqaadhaan seera keessa taa'ee ofii garuu dabil hojii dabilii ta'e hojjetu tiriippil hojii ta'e hojjetu gama tokkoo wayyaanii wajjin gama tokkoon shanii bosona jiru wajjin kan hojjetu miseensa paartii kanaa akka ta'e nama baay'eetu bakka adda addaa jira waan ta'e warra kana tarkaanfiin osoo ittiin fudhatameen bira dabree jira maaliifi badii keessa waan hin galiniif ka badii keessa gale garuu kan dabre qofa osoo hin taane kan itti aanus badii keessa gallaan akka itti deemu wajjinis barbaachisaadha. Addi bilisummaa Oromoo hoggansi kunneen mana murtiitti hin dhiyaanne hanga yoonaa jechuudhaan ibseera. Obbo Jibriil hogganaan biiroo nageenya Oromiyaa ammoo mana murtiitti dhiyaataniiru jechuudhaan ibsani. Garuu mana murtii kamitti akkasumas yoom akka isaan dhiyaatan wanti isaan ifaan ibsaniin jiru. Namoonni bifa adda addaatiin to'ataman sadarkaa badii isaaniitiin koreen mana qorannaa mootummaa federaalaatii fi naannoo walitti qindaa'ee abbaa lagaatii fi poolisii keessa hunda isaa qabatee tokko tokkoon calalee gara mana murtiitti dhiyeessee kan beellama yeroo irratti gaafate kan ragaa irratti qulqulleesse immoo galma isaa gurmeessee gara itti gaafachiisutti deemaa jira waan ta'eef warri koree jiru raawwachiiftu isaaniitis warra kana keessaa tokko ta'uu isaa akkuma hubatanii fi kanaan fakkeessanii uummata eenyummaa isaanii hin barre akka hin kakaafne jechuudhaaf dhimma kana irratti kaasa. Dhimma kana irratti dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dubbisnee yaadattaan kennaniiru. Artiist Adaaluu Hundeessaa hordofee naannoo keenya keessatti bakkee garaagaraatti lubbuu namaaf qabeenya irra miidhaan gaheera. Sanaa wajjiniin walqabatee namoota shakkamanii qaama garaagaraati kan walitti qabamanii to'atamanii keessumaa lakkoofsaan gara nama 1126 ta'an bakkeewwan garaagaraatti to'annaa jala oolanii sanarraa kan hafee kan paartiin adda bilisummaa Oromoo qofaatti hidhaman geggeessitoonni jedhu waan addatti baasee hin beeku garuu walii jala namoonni lakkoofsa nama kaase kana ta'an to'annaa seeraa jala oolaniiru. Warri to'annaa seeraa jala oolan immoo bakka jiran hundumattuu bakka to'ataman hundumattuu
qaamni dhimmi isaa ilaallatu galmee isaa gara galmee 500 olitti qindeessee akka seeratti dhiyeessaa jiruu fi mana murtiittis dhiyaatanii akka isaanii yeroo beellamaatiin turaa jiranii gabaasanii ani qabu kan agarsiisu. Sanarraa kan hafe namoota maqaadhaan adda baasee eenyu eessatti dhamanii yoo miidhamanii kan jedhu maqaa isaaniitiin ragaadhaan hin qabu. Namni kana keessatti qooda qabu jedhaman garuu lakkoofsa amma kaasee kanatu to'annaa jalaa oolanii seeraanis ol dhahamaa jiru. Komii hidhamuu eessatti akka hidhamanii fi mana murtiitti dhiyaachuu dhabu hooggantoota kanneen maqaadhaan ibsee Adda Bilisummaa Oromoo gaafate obbo Mikaa'el Booran, obbo Kennisaa Ayyaanaa, Adda Caaltuu Taakkalee, obbo Lammii Beenyaa, Dr. Shuguxii Galataa fi Koloneel Gammachuu Ayyaanaa dabalatee namoota kanneen biroo dhaabichi maqaa dha'ee gaafateef waajjira Abbaa Alangee Waliigalaa Federaalaa gaafanneerra. Namoonni maqaadhaan ibsaman kunneen haala isaan irra jiran bakka isaan jiran qulqulleeffadheen odeeffannoo walitti qabeen isiniif deebisa jechuun waajjira Abbaa Alangee Waliigalaa Federaalaatti daayirektireetiin daayirektira Yakka Qindaa'aa fi Daangaa Ce'uu obbo Fiqaaduu Tsaggaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf himaniiru. Dhimmuma kanarratti Koomishinii Poolisii Federaalaas gaafanneerra. Koomishinii Poolisii Federaalaatti itti aanaan koomishinaraa koomishinar Malaakuu Faantaas hidhamuu hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo kanaa quba akka hin qabne ibsanii jiru. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiin Tsahaayi Daamxoo, Finfinneerra. Itti gaafatamtoota olaanoo Adda Bilisummaa Oromoo akka tokko eegi qaban.